Okay, aappiin kunis haaraya kun har'aan tana dhufe jechuudha. Duraan hojjechaan ture inni kuni. Kanaafuu itti fayyadamuu ni dandeessa. Warreen istiisii fi keessumaa huuzeen fayyadamtanii moobaayiliin garuu tarma riyaala 30 fi 60 malee hin jiru. Warreen ni jira juusii dilas waan qabatamaadhaan miti waan ta'eef. Kanaafuu appilikeeshina kana wal baraasanii jechaadha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashammar kafuun jirtu isiniin jecha hordoftoota tiyya kabajamoo arras appilikeeshinii haarawaa kanaan wal isin barsiisee akkamitti akka hojjetu waliin ilaalla. Fakkeenyaaf appilikeeshiniin kun isa kana haa jennu bira kunnee deebinee haalaallu ammaan tana ooppiin goone jirra. Viidiyoo inni dalaguu appilikeeshinoota yookaan sooshaal miidiyaa akkamiin hojjeta kan jiru. Amma kun liivii TikTok hogguu dalaguugaa akka inni tolchee dalaguu ni beeytanii. Asumaan ammaasuu keessa gaseennee osoo heeraa fagoon deemnee yuutuubii isaa seennu yuutuubiis garuma salphaadhaan seennee haalaallu. Garuu warreen karaa kana dhuftan hordoftan tiyya kabajamoo viidiyoo hogguu laaltan laayik godhuudhaan na jajjabeessuu hin dagatinaa. Warreen chaanaala kanaaf haaraya taatan maatii ta'aafii yookaan sabiskiraayib hogguu gootan all notification irra kaayaa isiniin jechaadha. Viidiyoo warreen shabakaa bilaash fayyadamuu feetan ajjalaa yeroodhaan hin dhabdan. Kun isin dura dhaabbatu kan dhufu waan ta'eef if duuba deebinee appilikeeshiniin kun eessaa argama kan jiru waliin ilaalla. Appilikeeshinii kana telegiraama jalatti maxxanse yeroo hundaa'u telegiraama chaanaala Gadaa Oroodha. Gadaa Orootu keessumoo kan lammaffaadha jechuudha. Amma guyyaa lama eega baname. Isa kana warreen jooyin gootanis nama 70 akka galatooma isiniin jechaadha. Aappii kana asii argachuu dandeessan. Aappii kana hogguu asiin gaseentan isin ammoo gabbuufachuudhaaf daawulood gootanii ana ammoo isaa ooppiin godhan seenee waliin ilaalla. Serverii isaa maal akka ta'e inni kun amma hojjechaa jira. Mee haa dhaamsinu hogguu dhaamsine bifa kana fida. If duuba deemnee akkasumatti ammaas miidiyoonni reefuun tanaa kuni isaan hojjechuu jirammoo soba kan jiruufi amma eega isa dhaamsee TikTok moo gara duubaa deebinee ilaalle ni hojjetu moo hin hojjetu yoo nufi jenne hin hojjetu ni argitanii DVDs viidiyoo hin hojjetu akkasuma ammaasuu YouTube hogguu gaseennu YouTubeis maruu malee hin hojjetu kana isin garsiisuun kiyya amanamummaa jechuun viidiyoo keenya qulqulleessuudhaafi. Amma lamada hogguutti deebine osoo isaana hin daleessifne duratti serverii isaa kan gara gubbaa akkasuma dhiiftanii filannoo keessan zeen eessarratti hojjetaa sawaa eessarratti hojjetaa kan jiru waliin ilaalla. Warreen ammoo moobaayilii riyaala 10 qabdan fakkeenyaaf isiniif hojjechuu dide isa kanarratti sirriitti hojjeta. Akkasuma ammaasuu keessa gabbuunee zeenis eessarratti akka hojjetu. Istiisis zeen gara xumuraa kana dhuftanii zeen asirratti hojjeta. Sawaan ammoo qaaliidha. Ta'a istiisidha firmaa dhiiftanii. Moobaayilii 60 akkasuma ni qaba. Garuu inni ammaaf zeen irratti tolchee hojjeta. Serverii isaa erga akkanatti ilaallee booda if duuba deebinee zeenuma irratti hogguu kunne haalaallu ni hojjetamoo hin hojjetu kan jiru achiin viidiyoo tana gabaabsinee keessaa baane jechuudha. Appilikeeshiniin isa kana akkuma ilaaltanii gartanii isa kana irratti gadhooyne if duuba deebinee ooppiin qofa goonna. Wanni biraa takka wanni isin feesu hin jiru sa'a dabaleef kanaan isin hin rakkisu jechuudha. Abdeet eeguu gootanii booda isiniif hojjeta. Akkasumatti duuba deebinee ammaan tana sooshaal miidiyaa reefuun tana hojjechuu didee ni hojjetu moo hin hojjetu yeroo takkaaf laallee viidiyoo tana gabaabsinee nageenya walitti dhaammanne. Akkasuma ni argitanii TikTok ni dalagamoo hin dalagu viidiyoo isaarraa laalla. Amma akka dalagaa jiru dhibbatti agartan yuutuubis yoo gaseennee akka reefuu maramoo ni hojjeta kan jiru. Akkasuma kun ni hojjeta. Hordoftoota tiyya kabajamoo viidiyoo kan irraa fayyadamaa ta'a isiniin jechaadha. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaannaaf tura.